Ashiitaan achi keessaa guuratan, kuduraa fi muduraaleen adda addaa ta isii keessa jirtu, tadliilaa jechuun laaffifamuu dhugaa san laaffifamtiifi jemma itti gad dhidhiyaatte jechuudha bara. Yoo ciisaniis numa dhaqqaban, ta'aniis ni dhaqqaban, ol kaaniis numa dhaqqabanii, akka hundattuu dhaqqabamti, bareedduudha jechuu haallichiidha. Wayuxaafu alayhim, isaanirra ni naanna'u mammaasiisi, bi'aaniyatin jechuun weelkaa yookiin qodaa, min fiddatin jechuun qarshiirraa taateeni, qarshiirraa tolfamteen isaanirra naanna'oma jemma. Ilaalchi simannaadhaaf akkanatti namni meeshaa babbareedaa fuudhee si gubbaa deemuun waan baay'ee nama gammachiisaati. Wa akwaabin jechuun akkasuma kubbaayyaadhaan, kubbaayyaalee adda addaa, maaleeysat lahu bulbulatun wa uran jedhan, fannoodhaa fi qottorruudhaas hin qabu jechuudha. Bakka kan waa gannaqaniin hin qabu, inni akkanumatti tolfamee jira jechuudha. Bakka yoo dhuyduus akkanuma fuutee dhuyda malee bakka quba keessa kaayatee kan fuutu hin qabu. Akkasuma maatis bakka kanatti gadi hin naqaniis hin qabu, afaanuma banaa kana qaba jechuudha. Kubbaayyaa jenna gaa nuti, isin waan feetaniin ja'a jemma. Wa akwaabin jechuun kubbaayyaa dheedhaani isaanirra naannawamaa jechuudha. Kaanat jechuun tataate kubbaayyan sun, qawaariiraa jechuun akka qaruuraa fakkaate jechuudha bakka. Bareedina keessa, qulqullina gartee waan isii keessa jiru arkuudhaafis qaruuruma fakkaatti jechuudha. Qaruuraan malaa waan isii keessa jiru akkanan laaltee garte jechuudha bakka yoo hubni keessa jiraate. Kaanat jechuun ta fakkaattu isummaanuu qawaariiraa jaa qaruuruma fakkaatti, yookiin qaruurumarraa tolfamte yoo jennee hoommaasiisi qawaariira qaruuraallee, min fiddatiin qarshiirraa ta tolfamte jemmaas. Maal godhemma? Deebisee isuma kanaa marsee min fiddatin mareefuu nu harkaa deebisemma. Amma edaa qodummaan sunuu qarshiirraa tolfamee bifa bifaan bareedinaaf akka mijaa'utti boca adda addaa qabatee jira jechuuf deema. Qaddaruu waa jechuun taqdiiraa jeemma. Qaddaruu waa jechuun isii sanni qooddatanii, taqdiiran jechuun sirrumatti qooddatan, namuu qixuma fedhutti jechuudha. Yookiin yoo ila yoo gurguddoo feetees, yoo jiddu galeeytuu feetees, xixiqqoo feetuus bifa hundattuu jirti. Qaddaruu waa jechuun warri hiru sun jechuu takkaayis. Warri isaan irra naanna'uun sun, qaddaruu waa jechuun isii san sirrumatti hirani. Taqdiiran jechuun namuu qixuma fedhinnaa isaatiin isaa kennan. Wanni isaan sii fidanii si dura naqan tun wooma dhuydee yeroo san fixxu yoo taate malee waan ati dhuydee keessatti hambiftuu mitiidha amma. Kontentiin weelkaa yookiin qodaa san keessa jirtu akka ati itti fayyadamtu wooma yeroo saniif itti fayyadamtee dhiiftu malee tasirraa haftee asitti maasis haftee si jibbisiiftuu miti jechuu deeman Rabbiin. Dhuguma wanni ati feetu takka qixuma fedhinnaa teeti yoo sii taate gaariidha. Ee qaddaraa suqaatu jaa. Warri hiru sun, warri irra deemee isaanirra naannawee hiru suni ni qooda dhuguma. Jara silaa kaddamu jiran kanaaf ni qoodanii qixuma isaaniitiin, yoo guddaa fedhaniis guddaa, yoo xiqqaa fedhaniis xiqqaa, jiddu galeessa fedhaniis jiddu galeessa, akkasitti isaanii kennama. Wayusqawna jechuun ni obaafaman, fiyaa jechuun jannata keessatti maaseesi ka'asan jeemma. Ka'asan jechuun geeba farsoodhaati obaafamanii, mizaajuwaa jeemmaas. Areerri siidha wanni isitti isii keessa buufamee isitti walin makamu zanjabiilaa jechuun laga zanjabiil. Zanjabiil kun ammaasis kaafuurii reefuutiin wal adda. Innummaan kunuu gosa gosa dhufaaf jechuudha. Laslaasummaan jara kanaa dhuftu guyya guyya jijjiiramtee dhuftiifi yamma. Mizaajuwaa jechuun areerri isii keessa buufamu zanjabiil jechuun laga zanjabiili je. Eeysamma inni kun eynan kuni isii madda takka, fiyaa jechuun isii keessa jannata keessa ta jirtu, tusammaa ta moggaafamtu isummaan sunu. Salsabiilaa jechuun suuta gadi kuttuu jaamtee jechuun nama nuutu baay'ee baqa satisfaction qabdi. Salsabiil jaamtee moggaafamtee isummaan sunu akka zanjabiilii addunyaadhaa jijimbil jettamu maal jettanii immoo akka jijimbilii asii kanatti nama hin gubu jechuun wanti kun maal nama godha? Lubbuu ka'ee si gubaa, hanqa feete nyaachuu hin dandeessumma. Wooma xiqqishu nyaannaan lubbuu si gubee ganaa nyaachuu sitti hin dhiisu. Dhugaatii isarraa tolfamte amma innummaan kun maqummaan isaatu maal moggaafame? Lagni suni laga zanjabiil jedhaniin. Jijimbil jechuma sani abaduu isiin achumarraa dhufte. Eynan fiyaa jechuun maqaa lagaatiin malaal isiin tuni. Eynan fiyaa jechuun isiittu madda jannata keeysaati. Tusammaani moggaafamti salsabiilaa suuta gadi kuttutti moggaafamti naman gubu inni kuyya. Jarri kun muqarrabtoonni laga kana dhaqeetuma waraabbatee dhugaa wayinumaa. Ammallee ban nuti abraartotuma haasa'u jirra. Amma laa jannanni isaanii qodaan maalirraa tolfamaa jira? Qodaa qarshii jechuu jirra. Jara muqarrabtoota immoo qodaan isaanii warqii irraa tolfame jechuudha. Akkuma jarri walirra jabaatiin meeshaan isaaniitis moodeeliin isaa ta walirra jabduuti jechuuf deemna. Wayaxuufu aleehim jechuun isaan irra ni naanna'ummaasi wildaanun mukhalladuuna. Joollee joollummaa irraa hin deemne ta joollummaa irratti haftu saniitiitu isaanirra naannawa jammaas. Kunis bareedina irraa tokko haati manaatii fi abbummaan manaa qofti taa'anii yoo ija keessa wallaalan namatti hin toltumma. Waa nama jidduu jiraachuu qabdi wanni ciiq ciiq ja'a hin ta'u. Idaa ra'eeytahum jechuun ijoollee tana hoggaa garte hasibtahum jechuun ni seetaati yaalma namaa jeemma. Lu'lu'an mansuuraa jechuun faaya facaafame seetaa jechuudha. Faayni gizee akkam namatti tola malaa geexaageexiin jedhan kun hoggaa walit diramee kana tartiiba jiru sanirra yoo lafa sanarra faca'ee achiis billiq je'ee garayyuu billiq je'e hoggaa sanii baay'ee namatti bareedaa jedhan. Ijoolleen tun amma bakkayyuu lafa guuttee asiin dhuftee kortee sirraan buutee achiin gamanaan akkasi siin naannoytee siin taphatti si taphachiifti jechuudha ijoollee. Santu jira. Himneen fixuu hin dandeenyu wa izaa ra'eeyta jeemma Rabbiin. Hoggaa garte je samma jechuun maa samma bakka tanaa maatu gatamee jaa mufassirtoonni gariin. Maa samma jechuun waan jannata san keessa jiru hoggaa garte ra'eeyta ni gartaa na'iiman jechuun qananii baay'ee garta. Maal godhuu takka takkaan sitti himnaa miti wali qabatti yoo sitti himne irra hin jirtu jeemma Rabbiin. Na'iiman jechuun qananii baay'ee fi wa mulkan kabiiraa mootummaa guddaa garta je bakka. Anamuni hundinuu achi keessatti aangoo mataa kee qaba. Mootummaa guddaa namni si falmuu hin jiru. Mootummaa sirraan fuudhamne tanaa teetu achi keessatti aangoo cimaa agarta yoo achi dhayxee. Jeemma Rabbiin aaliyahum jeemmaas garagalee. Gubbaa isaanii immoo wanni isaan uffatan thiyaabu sundusin je. Huccuu hariira irraa tolfamteetu jira hariira kami dhiiroo. Hariira qaqallaa irraa ta tolfamtee jechuudha. Sundus jechuun aaliyahum jechuun gubbaa qaama isaaniitti thiyaabu sundusin jechuun huccuu hariira qaqallaa irraa tolfamte. Khudrun jechuun magariisaa jira jechuudha. Wa istabraqun jechuun akkasuma maaseesi huccuu hariira furdaa irraa tolfamtee ta biliclicii qabdu jechuudha. Tun amma bakka tamitti aanti dhiiroo eeyyuu tareefuun tanaa sun hariira qaqallaa jenne namni huccuu qal'oo jalaan kaayatee furdoo gubbaan kaayatamoo mee soofa hoggaa uffattummaati. Suufa qaamatti aansiteeti shamisa gubbaarraan kaatamoo kam gootame? Kuni jazbaadha malee nama fayyaa qabuu miti yookiin maraataadha. Maal godha aaliyahum jeela amma rabbummaanu. Sundus jechuun hariira qaqallaa jechuudha. Qallaa kaayatteeti achi booda garagaltee furdaa kana gubbaarraan fidda. Biliciliciin tunis wooma qabdu qabdi maas. Istabraq jechuun maanuu bariiqa qaba jechuudha. Eeyyuu waan dabarsuu qaba laala amma innummaan kunuu ifa tokko dabarsa. Saniifuu kun qaamatti aanee dhokachuu hin qabu gaamma. Maal ta'uu qaba malee gubbatti ol bahee bareedina kee akka mul'isuuf qal'aan jala ta'e furdaan gubbaarra ta'uu qaba. Wahulluu jechuun akkasuma wajjin ni shillimaman ni uffifaman asaawira jechuun hilkillee yookiin gumeelee adda addaa jechuudha. Biraazileeta adda addaatti uffifamanii min fiddatin jechuun qarshii irraa ta tolfamte je. Wanni isaanii hundi qarshuma irraa tolfamte dhumte dhiiroo. Ayyuwa. Wasaqaahum rabbuhum. Rabbiin isaanii isaan ni obaasa. Sharaaban xahuuraa jechuun dhugaatii qulqulluu obaasa jemmu. Akkana jennaan areerri isaanii kaafuur, zanjabiil, kana kanarraa dhufee keessa buufamaafi jennaan akka waan bishaan kontaamineetit ta'e kafaalame dhuganii sitti hin fakkaatin jemma Rabbiin. Wasaqaahum rabbuhum Rabbiin isaanii isaan ni obaasa. Sharaaban xahuuraa dhugaatii qulqulluu obaasa jara kana. Jaalala isaanii jechuu bakka wanni isaanii hundi qulqulluudha. Kunoo jireenya irraa jireenya bareedaa akkanaa kanaatiitu. Fuula keessan dura jiraa jee ammaas Rabbiini. Achi booda ummaatis simannaaf jecha laa baay'ee nama gammachiisu tokko isaaniin jaamaa jee Rabbiin himuu deema. Lagni jannataa afurii jenne dhugaadha. Kasimi lamamma weelkaan isiidha yookiin qodaan isii keessa qarshii irraa tolfamtee, lama immoo warqii irraa tolfamtee jennee itti adda baafne oggusumaa'u. Kasim? Kasim jenne? Saniifuu isummaanuu laalama sadarkaa oliitii fi sadarkaa gadii qabdi. Warri meeshaan isaanii kan jirutti qarshuma qofa irraa tolfamu kun jara gadii kana maan jenne ree abraar jechnee haasa'u jira barimma isaanumaa'u. Saniifuu jarri immoo qodaan isaanii ka jirutti warqii irraa tolfame suni warra gama oliiti jechuudha. Kan harkachuuf tattaafachuu qabda malee laga ahaa ati laganaa bishaan haasoo jirtaa ka? Water engineering waan taateef achitti dhayxee achitti itti ba'uufi laga gaafata jechuudha. Wajaa'ib. Tuni bara amma maddituudha malee anhaara jechuu fi uyuun jechuun wal adda laatti umaanu. Katimi laga ogaanii jenne laga guddaa naayil kana fudhadhumma bishaan gurguddaadha bar sun. Sun kan nama fuudhuu bar jarumaa fuudhee deemuu nun oolu yotti dhufee. Sun innummaanuu durumaanuu bashannanaaf jedhaa tolfame. Kun immoo burqituu bakka isaan jiran toora isaan jiranitti isaanii tolfamtee namuuchi ooffatee mana keessa ooffatu baramma isiin. Katimis bakka atiitiif yoo barbaade itti baataa humaa tana fuula dura insha Allah itti dhufta. Inna haadhaa kaana lakum jeemma Rabbiin yuqaalu lahum isaaniin ni jaama. Inna haadhaa inni kun kaana lakum jechuun isiniif ta'e bar. Jazaa'an jechuun galata keeysanii bar wanni kun. Laksimannaa bareedduu jecha bareedaa namtichi baay'ee itti gammaduu isaan jaama. Wakaana ni ta'e sa'yukum tattaaffii teeysaniitiitu yookiin hujii teeysaniitu sa'yukum jechuun carraaqa keeysaniitiitu mashkuuran jechuun fudhatama arkate nu biratti jechuudha. Eeywa nuutuu hujii teeysanii qeebalame saniifuu kana galata isinii galchine galata hujii teeysaniiti fudhadhaatti gammadaa jechuudha. Jechi kun wallaahi jecha waan reefu himame san hunda caalu jechuudha. Amma fakkeenyaaf waan takka sii kennanii waan kana hujii teetii miti anumaatiitu tola sirratti oole jechuu fi hujii teeti laffaatii teeti hoodhoo fudhadhu itti fayyadami wani takka illee si keessan dhufin hoggaa jedhame takkaa miti laa jechuu kuni jecha baay'ee isaan gammachiisu. Innaa nahnu nazzalnaa jechuun nuti ni buufne yaa ergamaa kiyya aleeka sirratti alqur'aana qur'aana ni buufne tanziilan jechuun buusinsa ni buufne. Tanziil hoggaaniifi jenne adada waqaayaatiin akka kondiishinaatiin akka taatee arkamteetiin buusuu saniin tanziila jenne jechuudha. Anzalnaa hoggaa jiru immoo beeytal izzatti yeruma takka baggadi buusee mankuusa quraanaa san keessa kaayamuu sanii. Fasbir jechuun obsi ati yaa ergamaa kiyya lihukmi rabbika murtii rabbii keetiitiif obsi mee jeemma addunyaa tanarratti laa cinqumaa jira. Walaa tuxic jechuun qaaliin godhin ajaja isaaniin godhin minuum isaanirraa aasiman jechuun nama dilaawaa ta'e oo kafuuran jechuun yookiin isa kafraa ta'e san warra kafre jalan deemin akkanaa jettee jechuu bakka si arrabsuu isaaniitiif quraana tuquu isaaniitiif muumintoota arrabsuu isaaniitiif jara kana yoon jala deeme hoo bakka akkanan arrabsine akka quraana kanamtu hin jettee isaan jalan deebiin ajaja isaaniin godhin. Jarri maal irraa barbaada? Isaa fi muumintoota fa'aa adda baasuu barbaadan laamma. Bar jara uumaan qabne kana miskiina kanaa si bira dhufaa tanaaf si jibbine malee nuti nama si jibbuu mi barati nama keenya dhiiga keenya eeysa nurraa dhayxaati nama keenyaaf haa jedhan bira dhaqanii laamma. Maaliif deeman? Isaa fi warra isaa wajji jiru kana adda baasanii wali garagalchanii boodammoo isiirraa hafuu jechuudha. Yanahowna anhu nama isatti amanu isarraa dhoorkaniiti wayana'owna anhu jee Rabbiin isiifis irraa fagaatani jara san jalan deemin ajaja isaanii hin godhini. Wadkur isma rabbika maqaa Rabbii keetii dubbadhu Rabbi qulqulleeysi baqa zikrii baay'isii bukratan ganamaa fi wasiilan jechuun galgaluu yaa ganamuutii fi galgaluu zikriin si afaan hin bu'in jechuu warra waan if dhageeysuun Arrabni kee zikriidhaan jiidhaa ta'uurraa hin deemin. Wa min al-layli jechuun halkan irraa itammaasii fasjud lahu. Rabbii salaati min itlaaqil juz'i wa iraadatil kulli jaan amma kun. Juzii salaata irraa amma sujuudni juziidha. Juzii dubbateeti kullii irraa fedhe, jeneraalii irraa fedhe amma Rabbiini. Wasabbihuu jechuun Rabbi qulqulleeysi, leeylan xawiilaa jechuun halkan dheeraa jechuudha. Halkan guutuun jenne immoo xawiilan jee, baqa yeroo dheertuu Rabbi qulqulleeysi gizee takkan irra fagaa dhuguma. Inna haa'ulaa'ee, jarri kaafirtootaa kun, yuhibbuuna al-aajilata jechuun addunyaa arifattuu tana jaalatan, addunyaa jarjartuu daftee deemtu tana jaalatan. Wayadharuuna, ni dhiisan, waraa'ahum jechuun if duubatti, yawman saqiilaa jechuun guyyaa ulfaataa san, guyyaa qiyaamaa san lafa dhiisaniiti addunyuma tana jala goran. Nahnu, nuti, khalaqnaahum, isaan ni uumne, washadadnaa, ni jabeeysine, asrahum jechuun humna isaanii, yookiin yoo asrahum jechuun uumaa isaanii illee jabeessinee uumne jee nuti immoo. Eeyyuwaa, asrii jechuun alquwwatu, humna isaan qaban tana jechuu. Bakka humna qabu ibaadaa Rabbii saniin hojjetuun dadhaban. Sila amma humna san illee ittiin hojjenne, galata humna sanii nuuf hin galchine, galata uumaa nuti isaan uumne san jarri kun nuuf hin galchine, jarri mushriktootaa kun jemma Rabbiin. Wa idhaa shi'naa, nuti hoggaa feene immoo, baddalnaa, ni jijjiirra, amsaalahum, fakkii isaanii tana yookiin nama isaan fakkaatutti, tabdiilan jechuun jijjiiruu. Isaan kana kuchiifne uumaa biraa tanuu gabbartu uummachuus numa dandeenyaa beekaa dhiifne jemma. Inna haadhii jechuun suuraan tun tazkiratun jechuun gorsa, yaadachiisa. Faman shaa'a, nama fedheeteetu, ittakhadha, isii tanaan gorfamee godhata, ilaa Rabbii, gara Rabbii isaatti, sabiila, karaa qaceelloo isii tanaan godhata. Namni hundi ittiin hin gorfamu jaabargaa. Wamaa tashaa'uuna, isinuu hin feetanii bar, illaa an yashaa Allahu, yoo Rabbiin fedhe malee. Fedhinnaan Rabbii ta'e isan dura dabruu qabdi jechuudha. Saniifuu qaceelloo tana Rabbi nuu naa fedhu jaati, yaa Rabbi nu qaceelchi jaa Rabbi irra barbaadaa jechuudha bar. Wamaa tashaa'uuna, fedhinnaan teeysan bakka hin geeysu, illaa an yashaa Allahu, yoo Rabbiin fedhe maleedha. Fedhinnaan teeysan fedhinnaa Rabbiitu hordofti malee, eeyyi walaa fedhinnaan teeysanii fi ta Rabbii wajjii miti jechuudha. Rabbiin duraani wanni hundi azalitti qadara keessatti waan kana dabarsee jira. Qaceelloon harkuma Rabbii jirti jechuudha. Inna Allaha kaana aliiman hakiimaa, Rabbiin beekaa ogeessa ta'e. Beekumsa isaatiin garii qaceelchee, ogummaa isaatiin garii jallise maasisee, kunis zulmii miti immoo. Adli haqqummaa isaati. Yudkilu, ni naqa, inni man yashaa'u, nama fedhe, fi rahmatii, jannata isaa keessa naqa yookiin rahmata isaa keessa galchaa. Wazzaalimiina, warra lubbuu isaanii miidhan sana, adda lahum, isaaniif qopheesse Rabbiin, azaaban aliimaa, adaba laalee isaa qopheessee fi. Saniifuu garee lamaan keessaa tam ta'uu feetanii jeemma Rabbiin.